Musiibaan amma nu keessatti argame kun osoo jaahila irraa argame hin barsiifnaa jecha abdii godhatta. Nama aalimaa ta'ee argamuudhaa wajji ammallee wanni na gaddisiise osoo nama awaammii yookiin aammatan naasii foon isaa nyaate aqallu musiibatan wa fitna. لكن إذا كان علماءها ورؤوسها ومنبع دينها أني maaluma ofii yaadaniin na ajaa'ibe. Aakhiraatti numa amanamaa ofii, diinuma harkaa qaban kanatti ni amanamaa ofii, ka dhiyootiif ka fagoo jira bar, ka walumattuu nu nyaachuu deemu. Akkuma wal khilaafanittuu isinuma maraa waliin liqimsuu ka deemut ta'a. Nuti maal hojjataa jirra jaraan? Garam deemaa jirra? Hadafni maaliif? Sheekni kun akkana dogongore, sheekni kunillee akkana ta'uu qabu, silaa irraa akkana gore haa jennu. Maalitti nasihaa nu goote shari'aan Rabbii? Minbararra ol baanee yookaan halaqaa walitti qabnee yookaan aammatannaas walitti qabnee fadihaa godhuudha moo? Akkuma si fakkaatettuu dhayxee nasihaa khaassaa godhuufiidha. Ka Rabbi si ajaje, ka Rasuulli si ajaje. Ulamaa'ii ija namaa yoo gartee keessaa luqqisan maaltu itti aanaa ni beekan bineensa ala dhaabatu kanaaf yaa jaran. Ammaa jalqaban isaanuu wal fixanii haqa keennatti isaan qabee kunoo osoo nu darbatanuu ofiifuu wal darbatan jedhaa jiran amma magaalaa keessa. Dhuguma is ikhlaasni rabboomaa fi aakhiraa fi qabrii fi diinii garaa si nyaate dhaqii bira taa'i an akkanan jedha akkanattan fahama dhuguma sila isintu dogongoree of wallaale moo anatuu gartanii ija dogongoraatiin isin laalee dhaqii gaafadhu. Ganamaan muuxannu kuufnee sonsoomaa gamoo namoomaa biyyoomaaf ashaara dhiifnee waloomaan faaya gamtoomaa. Lallabni lallaba haqaa biqiltuu sinaa dhadhabne ol qabne asxaa garummaa gara tullu gubbaa yaabne. Seenaan kumaatamaa ka'ee basmaa warra waa milkaa'ee wal harkaa fuudhaa dhufee haybaa jiilii lufaa taa'e. Dhandhamni miidhaga jiru guddinni roga hundumaa gamtoomaan tokkummaan deemu obbolummaadhaan dhugooma. Wa'tasimuu bihablillah funyoo rabbii isa jabaa gamtoomaa asli ganama faaya obbolummaa haybaa wal qabannee korraa gubbaa. Kanaaniin daachi haguugaa. Wa'tasimuu bihablillah. Hayba miila baasee deema. Wa'tasimuu bihablillah. Ahwaalli tartiibaan yaa'a rakkoon hundiyyuu furama. أشرف الخلق نبيين قاف طيبة السناني قاموا داكادا لساني قاموا ناموا ما جراني. Qalbiidhaaf ruuxii insaanaa islaamaa haqaan fo'anii zamzamaa ruuxii qallabuu ukhuwaa diiniin hidhaanii. واعتصموا بحبل الله funyoo rabbii isa jabaa gamtooma asli ganama faaya obbolummaa haybaa wal qabannee korraa gubbaa. بارك الله فيكم وأحسن إليكم. الحمد لله وكفى والصلاة ربي والسلام على Walumatti isin geggeessina. وعلى آله وأصحابه أهل القدر والوفاء. أما بعد فقد قيل ما يكفي حقيقة. Afaan Oromoo irra guddisee dubbachuu barbaada. Maaliif afaan Arabiffaa waan isin ittiin taphattaniif homaa wanni Arabiffaan ittiin wanni jedhan hin jiru. إلا على قواعد ابن تيمية رحمه الله namni afaan Arabaa waliin beeku من أي جنسية وأي قبيلة كان لا يحبذ أن يتكلم. Biruxaanati ahlihi akkas jedha. Maaliifi afaan arabtichaa kanatu afaan qur'aanaati, afaan diiniiti, yanbagii yatawahhada alayhi almuslimuun wa yartaquu bihaa wa yafhamuu sirra diinillaahi wa shari'atihi halaalan kaana am haraaman. Kanaafi malee wannii miti. Amma wanni dubbachuu barbaachisu saatiin isinti dheerate mashaayikonni keenya as jiranii saatii dheeraa jiraa kennuu barbaanna. Ani gadda himachuu barbaada. Gadda himachuu barbaadu waan biraatii miti. Musiibaan amma nu keessatti argame kun osoo jaahila irraa argame hin barsiifnaa jecha abdii godhatta. Laakiin tasaddar nama aalimaa ta'ee argamuudhaa wajji ammallee wanni na gaddisiise osoo nama awaammii yookiin caammatan naasii foon isaa nyaate aqallu musiibatan wa fitna. Laakiin idaa kaana culamaa'ahaa wa ru'uusuhaa wa manba'u diinihaa ani maaluma ofii yaadaniin na ajaa'ibe. Aakhiraatti numa amanamaa ofii. Diinuma harkaa qaban kanatti ni amanamaa ofii. Baynamaa Rabbiin guddaan gartanii inna haadhihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun wa ana rabbukum fa'buduun osoo Rabbiin khaaliqaa jedhu. Yoo khaaliquma bishaan irra nama nu godhe sanatti amannu taate. Rabbul aalamiinaan subhaanahu wa ta'aalaa maqsada amma ulamaa'iin keenya dubbatan keessatti osoo wanni zaahira mul'atullee silaa irra afdaliyyaa qabaatullee jiraate yoo inni khilaafa fidu taate dhiisaa jedhaa jira shari'aan. وعلى هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم يوما لعائشة يا عائشة جين دبي إسان ركبت عائشة اتها سأجرا لولا قومك حديث عهد بالإسلام لجعلت لهذا البيت بابا شرقيا وبابا غربيا وإنما فعلوا هذا قومك هلا كعباسا مسكوتي قدني جارنيمي ليدخلوا من شاءوا ويمنعوا من شاءوا عدلي متيجو وهو رسول الأمة osoo waan barbaade godhe illee inuma danda'a. Cabsee seene Kaaba wa tokko wanni jedhe hin jiru. Makkaan qabatee jira. Ummata kee kaleessa Islaame kana qalbii isaanii ofirraa eegaaf malee silaa Kaabaa kana akki Rabbi fedhu silaa waan Rabbi fedhu rasuulli hojjetaniimi. Kaabaa kana silaa hulaa tokko sharqiyyan godheen hulaa tokko garbiyyan achumaan seenee namni akka achiin bahu. Mee musiibaa haga nageessu. Silaa osoo hulaan sun Kaabaa lama qabaate Kaabaan irra hulaa lama abbaa fedhe seenee abbaa fedhe ba'a. Masaa'ibni sun achuma irratti hafte ilal'aan. Imaamu Maalikiin gaafatanii rasuulli akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam amma ummaan islaamiyyaa wahdaa qabdi yoo gartee waan rasuulli hawwan sana goone hoo jennaan laa tajacaluu bayta Allahi malcaba. Mana Rabbii gartanii hajjaajillee dhufee manjaniiqaan akkasi cabse maalillee gaafa sana akkas ta'e ammallee diignee jaarra yoo jedhan haybaa Ka'abaatu badaa dhiisaa mee akkanumatti haa taa'u jee. Yaa jara keenya yoo namni Rabbiin sodaatee aakhirattii qabrii dukkana galgala itti gallu san sodaate maaliifi foon ulamaa nyaatama? Kalli foon ulamaa nyaachuun falyakun kamaa shaa. Foon ulamaa nyaatus abbaa nyaata itti hudhamee summii itti ta'ee du'a. Kama qaala Ibnu Taymiya rahimahullah luhuumul ulamaa'i summun masmuuma wa caadatullahi fi mithli haa'ulaa'i ma'luuma. Hin hojjeta Rabbi irraa warra kan argaa jiran kun akka ammas hin himtan. Kalli falyaqra'u taariikh al-firaq. Waan kana taateef maaluma ofii yaadame jechuu barbaadeete. Yoo hamaasaa taate ممكن إن شاء الله تعالى الرجوع عنها والتوبة والرجوع إلى صفوف المسلمين. حديث tokko hin dhiisa jedhee ka'ee lakki asitti yoo dhiise silaa martuu gurraa qaba hin dhiisu amaanaadha jedhee deeme. Mee maal jedha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Yoo tokkoon keessan isinitti dhufe wa antum alaa jamaa'a isinii jama'aa keessa isinii tokkummaa obbolummaatiin jiru namni tokko jaa'akum liyashukka asaakum maal jedhe mee Rabbi sodaadha itti guutaa fadribuu cunuqahu ayyan kaan kaa'inan man kaan nama ulee keessan adda baqaskuuf adda isin fuudhuu deemu isinii tokkummaa irra jiru sanuu ammoo biyya keessa jirru akkamitti as geenne hin beektan. Akkamitti ulamaa'iin kun gartee kaan ari'amee kaan qalamee kaan hidhamee kaan tumamee umrii arriitii wajjin ka tumame as ciisa. Maal barbaada? Diinii Rabbii tokkichoomsuu fi ummata waa agarsiisuu fi amaana Rabbii ofirraa geessuufi. ولقد أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Kanaan ulamaa'iin kun as gaye. Kanumaa wajjinuu ofiifuun galtuu farda harkiftii jedhe jedhan namichi. Nutuu akkuma jirru jirra, bineensi gamaatuu gama gama dhaabatee gartee qaawwa nu seensisuu heda. أم أردنا أن نكون سلاحا للأعداء. Ka dhiyootiif ka fagoo jira bar. Ka walumattuu nu nyaachuu deemu. Akkuma wal khilaafanittuu isinuma maraa waliin liqimsuu ka deemu ta'a. Nuti maal hojjetaa jirra jaraan? Garam deemaa jirra? Hadafni maaliif? طيب, ra'ayiidha, fahmi nusuusaati haa jennu. Sheekni kun akkana dogongore, sheekni kun illee akkana ta'uu qabu, sila irraa akkana gore haa jennu. Doktoora kennaa qabee maalitti nasihaa nu goote shari'aan Rabbii? Minbararra ol baanee yookaan halaqaa walitti qabnee yookaan aammata naas walitti qabnee fadihaa godhuudha moo? Akkuma si fakkaatettuu dhayxee nasihaa khaassaa godhuufiidha. Ka Rabbi si ajaje, ka Rasuulli si ajaje. Maal gochuudha jara keenya? Kanaafuu nama ofii gara deemaa jiru hin beeyne du'aa illee godhaafii jedhaan akka yaada kiyyaatti. Akkuma sila sheeni keenya shee Muusaan jedhan. Egaa raachillee gartanii hin du'ini, maddillee hin gogini ka jedhan yoo taate, garuma sanatti xiqqoo niyyaa qajeelfanna. La'anaatti illee hin jarjarru, garaa nama nyaata wanni gariin. Ulamaa'ii ija namaa yoo gartee keessaa luqqisan maaltu itti aanaa ni beekan bineensa ala dhaabatu kanaaf yaa jiran. Ammaa jalqaban isaanuu wal fixanii haqa keenyatti isaan qabee kun osoo nu darbatan ofiifuu wal darbatan jedhaa jiran amma magaalaa keessa. Nu gammachiisa kun. Kun nutti tola jaran. Yoo dhuguma isa ikhlaasni rabboomaa fi akhiraa fi qabrii fi diinii garaa si nyaate, dhaqii bira taa'i, an akkanan jedha, akkanattan fahama, dhuguma sila isintu dogongoree of wallaale moo anatuu gartanii ija dogongoraatiin isin laalee, dhaqii gaafadhu. إن شاء الله نحسب علماءنا أنهم مخلصون، إن أخطأوا يأخذونها، لأن حقيقة لفجرت قاعدة لفجرت الرجوع إلى الحق فضيلة جدي. Haqa tokko Ali Muhammadee haqa siif asitti dogongortee kana gartee qajeelfadhu yoo naan jedhanii an haqa san fudhadhe, anatu nama sila haqa san barbaada deemaa jiru. Yoo anaan hiyyummaa na keessa jiraattee ammoo tuffadhee darbadhe, anatu khayrii hin qabne. Namni yoo sihaadhaan waan tokko itti fakkaatte achi dhaqee fadihaa nama godhuu barbaachisu, obboleeyyan imaan. الإنسان مركب من ثلاثة أشياء. Ilmi namaa waa sadii irraa walitti qabame uumamuma walii galaatti. من جسم وروح tokko وعقل. Isti galee miti. Yoo sadeen kana walitti qabdee indimaaja gootee waliin hojjechiifte galma geessa. Yoo aqliin gara biraa deeme, jismii kan kee waan biraa hojjete, ruuhiin kee waan biraa yaade, atuu في نفسك مشتت, nama biraa wannatti qajeelchuu deemtu hin jiru. Kanaaf obboleeyyan imaanaa, hin gabaabsa, daqiiqaan illee dhumattee daqiiqaatti hin dibaaxa ta'uun bareedaadha. Waan Rabbi سبحانه وتعالى sodaannee karaa isaa deebinu yoo taate, ulamaa'ii isinitti aanutti nu keessummaadhaa ol baana, homaa rakkoon hin jiru. Ulamaa'ii keenya gandaa, ulamaa'ii keenya biyyaa irra haqqiin badillee ka isaaniiti. Nullee suuraadhaan keessa jiru. Yoo ilaal kun warra muktadii alaalaa jedhanii bakka wayii tokkotti khayruma wayii tokko haasofne walii jirra, ashaamini birootii jamaalii kiyya walumaan keessa jirra marti keenya. Yaa بالله عليك, anillee mee ijoollee haa ta'u. Nama akka ishee Amawwatan, nama akka ishee Muusaa Su'aalaa, nama akka ishee Aadam Tuulaa waggaa 80, waggaa 70 umrii ofii fixatu يرضى بنفسه البدعة. Hin fakkaataa kun. هل أم أنت أعلم منهم البدعة وما هي؟ Nutu bid'aa isaan irra beekaa dhugaa Rabbi. Umrii isaanii qonnaa fi aramaa hin beekne, naggada hin beekne, ilmii umrii ofiitti fixan. Kaleessa biqiltuu lafaa biqilte isaantu bid'aa irra hojjeta, waan bid'aan taate hin beekan. هل هذا يعقل؟ Aqlii kana karaatti haa deebifnu obboleeyyan keenya. Insha Allah silaafuu duuba irratti ulamaa'ii keenya du'aa nuuf godhanii jazaa keessan khayrii Rabbi haa godhu, yoo hin adabamne taate. لمصلحة الأمة sila ishee hajjii mammaakanii deeman. Sanuullee ammoo dubbii biratti hin fudhatina. Awliyaa tokko jira jennaan ammallee awliyaatti amanaa jiran jechaallee ammumaa bakka hin deemu. Dubbii qaayidaan isaa Rabbi nuu gartanii ضرب الله مثلا jedhaa bar. بالمثال تتضح المقال. Kanaaf malee awliyaa wayii jira achi yaanii sheekichinuu awliyaa sabachiisee taree jedhina. Dubbiin akkasii miti. Warra shanan du'uu fi shantamman du'uu waliin mazzanuuf deemani. Ulamaa'ii kana gara nama nyaata 50 dhumaa jiru ta'anii laalani shananummaa sana bismillaahidha.